gosummaa oofan. Harargeerraa gosummaan hin bireettan dhugaan isinii. Gosummaa oofuun mallattoo wallaalummaati, mallattoo doofummaati. Gosa fi baruun, kabajuun, jaalachuun, kabajaan. Garuu gosa fiitiin dhaadatteettiin nama diiguun, gosa tiyyaan namaa olii jechuun qaaniidha. Qaaniidha. Jarrinuu gosummaa yaanii, maarreen gosummaa yaanii dhimma isaaniiti. Sigale. Gosummaa yaanee dhiisii tokkummaa yaaneetu injifachuu dadhabnee jirra jechuudha. Nuti Harargee takka beekna. Harargee amma durriyyee gartee TikTok irratti addanuu fuutu tana gosummaan nu ooftu tana hin beeknu jechuudha. Waalaikum salaam jaal Muhammad. Hin beeknu jechuudha. Harargee takka beekna nuti. Nuti magaalaa guddoo hin qabnu bara. Hin qaanfattanii. Gaafa akka namatti magaalaa guddoo arkanne akka ummata biyya birootti naannoo birootti gartee waan keenya daldalachuu dandeenye kaadireef kaabinee kana gartee dammayfannee harka kanurraa ol qaban irra caalaan badduun kaadireedhaaf Harargee akka taate beektu isa. Ta qorqorroo buqqaasisiiftee nama gurgursiiftu. Kaadiree Harargee akka taate beektu. Digale. Saniifu osoon kana keessa jirru gosummaa fi gandummaan ka wal qoodu I think namni sun diina Harargee na fakkaatti jechuudha. Arras sirna kana caalaa namni akka Harargee sirna kana miidhamee hin jiru. Dhugaan jala mureessiiba. Diinagdee kee zeero si harkaa deebisa. Tokkummaa kee zeero si harkaa deebisa. Qabeenya kee guutuu akkatti fayyadamne zeero si godha. Sangubbarraan gibira naannoon biroo takkan kafalle fidanii Harargeerra kaan. Namni akka sirna qaalicha sheeyxaanaa kanatti, sheeyxaanticha kanatti Harargee miidha. Hin jiru jechuudha. Warroottan abbootiin qabeenyaa bitattee Harargee fakkaatanii Harargee keessa yaa'an. Lafa arsee bulaan kun beeka kan mootummaan bitattee fi kan abbaan qabeenyaa bitatee adda jira jechuudha. Soosan an irra laalu dantaa garaasaa dantaa kuuliisa akkuma nan kuuliiti yadalagadhu inni faarsee ilmaan isaa guddifachuu jira jechuudha. Sigale. Kana jala deemtee immoo yoo ati wal qoodde siitu itti gaafatamaa. Siitu itti gaafatamaa. Tana ajandaa if danda'e ganaadhaan itti deebi'a. Ganaadhaan itti deebi'a. Ambar waa'ee murtii guutoo deengaddaan dubbadhe. Doofummaan osoo bifa qabaattee murtii guutoo fi fayyisaa leellisaa fakkaattii kitaabul jismirraa isiniin hin jenne. Doofummaan osoo bifa qabaatte fayyisaa leellisaatii fi murtii guutoo fakkaattiin isiniin jeesii gale. Saniifu isin mee suutaas ja'a hin dammayneefiifuu deebitanii raftan. Waan dammaytan isinitti hoggii nama arrabsitan, hoggii bakka hunda hayyoota xiqqeessitan, waan dammaytan isinitti hin fakkaatin. Meemma hayyootumaa xiqqeessa teessanii yoo wal jala yaa'u jirtanii. Harargeen dammaytee ganaa jaawar jala yaatu, marroo jala yaatu. Anaa isinii ja'a waan isin jechuu dhiiftan sana. Akkasiimi wanni isin barbaaddan. Hayyee dammaytan wal jala yaa'u jirtanii. Gosummaa wal qoodutti hin jirtanii. Kunaan, kulaala. Kunanni aluma keessattuu kun ibidda kanaati kun haaqo kun maarro jettanii wal qoodutti hin jirtanii. Abu qaanfadhaa haalaal xiqqoo annii narraan fakkaattu waan isin itti jirtan asitti ol bahee dubbachuun xiqqoo narra hin qaanfattu qaanfadhaa waan qaanii jirtan. Jaawar jalaas hin deemin marroo jalaas hin deemin no problem. Mee teetumaafuu wal jala deemi. Ifuma keessattuu gartee gosummaa dhiisi. Ijoollee lukkuu mataan lukkuu fakkaatu gartee taasirraa ol yaatee giiftii kadhatee bula. Warra TikTokaan kadhatee bulaan jaanii beekta. Nuti dafqaan bulaa dhala. Kadhatee bulaan gosa wanni jaarratuuf akka leenca darbaniif akka fooloo guddisaniif
akka sheerii heddummeessaniif tanaaf gosa ijaarrataa jechuudha. Yaadan qabu, hiishaahumaan qabu, baratee sammuun qabu. Kanaafuu maal godhuu qaba? Gosa ijaarratee nama kana waliin buusee maraatuma kana jala ta'anii waan juu fi waan dhiisu dambeeyna kana jala ta'anii goota keenya jedhanii. Saniifuu kadhatee bulaa jecha wal diigu Harargellee bakka hin bu'u. Harargellee wanna juu hin jiru jechuudha. So tanaasuma dhaabeetiin sagantaan har'a dhufee fiddeema duraan dursuudhaan injifannoo warroottan sheer gootan gaafa nuti sagalee taanu doktoroota sagalee taanu barsiisota sagalee taanu yaadattanii Jaawarii fi Taayyeen shoorarkeessitoota akkamitti mindaa dabalaa nuun jedhanii gaafa jedhanii hiriirarra yaamuu kanii piippiin hiriira yaamuu deemtii jedhan iccitii poostii isinii godhee hiriirri sunillee ichi nafe. Biyyattiin sa'aatii ammaa ifiifuu sa'a mindaa dabaltu jirti. Sa'a maarree dabaltu jirti jedhanii sheeyxaanticharraa eegalee hanga faarsee bulatti lafa dhiituu turanii jechuudha. Mindaan dabalamu hin jiru. Quuftanii kana godhattanii maal jedhanii gartee lafa dhiituu turanii jechuudha. Ni dabaltanii miti sigale ni dabaltanii miti ni dabaltanii jenneen sigale dabalchiifnee jechuudha. Tun injifannoo guddoodha. Injifannoo xiyyaa fi teeti. Gaafa injifannoo wallaaluu nurra hin jiru jechuudha. Bakkatti goolii lakkoofsifnee qabxii lakkoofsifnee hisaabbachaa deemuu qabnaa jechuudha. Faarsee bulaan mindaan dabalamu hin jiru. Ergamtoota Jaawarii, ergamtoota Taayyeeti, baandota warri mindaa gaafatu jechuu turammoon turre. Arra warrum akkas juutu mindaan dabalame jechuu jira jechuudha. Faarsee bulaa jechuun taguuga woomatti naqan keessaa gan naqatan sigil. Kana wooma qaallichi yoo qaallichi mat arra Taayyeen diinaa bar yoo footoo sheeyxaantichaa wajji ka'e Taayyeen goota tahaa jechuudha faarsee bulaa biratti. Goota tahaa jechuudha. Tun injifannoo xiyyaa fi teeti. Tun injifannoo hayyoota keenyaati. Baga injifannee jechuudha. Ergaan hangana jee booda mindaa dabaluun qaala'insa jireenyaa kana gartee fooyyeessuu danda'a. Mindaan kunoo eenyuuf dabalame? Ummattoota biyyaa miliyoona 150 dabalame moo hojjettoota miliyoona 3 guunne miseensota PPTif dabalame ji'iyaad yaabboleessa. Mindaan kan dabalameef hojjettootaa jechuudha. Ummata irratti oo gibiraa dabalamee jechuudha. Ummata irratti oo cinqii dabalamee jechuudha. Ummata irratti oo khasaaraa dabalamee jechuudha. Tana jala murtee beekuu qabda. Mee dursa osoon kara mindaachi hin dhayne qaala'insa jechuun maal jechuudha? Qaala'insa jechuun maallayni harkasi guutee wanni maallayni sun siibitu hin jirtu jechuudha. Memma waan takkaan si yaadachiisa. Rabbuma kana laale subhaanallah. Dhiira hoggii uumu dhala uumaafi jechuudha. Dhiirarra yoo dhalaan heddummaatti namni wal fuudhu hin jiru jechuudha. Dhalaan nama heerumtu dhabdi jechuudha. Yoo dhiirarra dhalaan heddummaattees sigale kan heerumtu harkattu jechuudha. Rabbiin tana beekeeti wal qixxeessaa oofaa jechuudha. Qaala'insi dhalaan jiru jechuudha bakka tanatti. Amma sigale qaala'insi dhiiraatiis hin jiru jechuudha. Akka sigaluttiin siimu jira. Sigale. Qaala'insa jechuun dhiheessiitu hin jirree jechuudha gabaabdutti. Yoo dhalaan hin dhalanne wanni fuutu hin jirtu. Yoo dhiirtiin hin dhalannes wanni heerumtu hin jirtu. Tanaaf Rabbiin dhiheessirratti abalu intala dhale, abalu ilmoo dhale hoggii janni dhiheessaa jechuudha. Akka wal fuudhaniif, akka heerumtuuf dhiheessiin deemaa jirti jechuudha. Dabarsi karaa jireenyatti as deebisi. Qaala'insa jireenyaa jechuun maal jechuudha? Qotee bulaan qotachaa hin jiru jechuudha. Naggaadeen naggadachaa hin jiru jechuudha.
qotee bulaa yoo ooyiruu keessaa qotatee naggaadeetti hin gurguranne naggaadeen fidee yoo gabaa dhiheessee hojjettoonni kun hin bitanne wanni ati gartee bitattu hin jirtu jechuudha. Tanaafi mindaan dabalamu kunillee furmaatan fiduu wanni nuti mindaan dabalamuun gaarii ta'ee osoo jiru mindaan dabalamuun fedhii haa xiqqaatu fedhii haa guddatu gaarii osoo ta'ee hojjettootaa jiru memma mindaan dabalame kun xaafii kuntaala tokko ni bitaafi hin bitu xaafiin kuntaalli tokko meeqa sigale xaafiin kuntaalli tokko meeqa yoo xaafii hin binneef mindaan baati iskuula ijoollee yoo irraan kafal private warra qaraasifatu jira jireenya gartee huccuu bitachuu jira saabuna bitachuu jira qaama dhiqatan mee maaliin waa bitatan soo dhiyeessiin tun maaliif hin jirre qotee bulaan maaliif qotachuu dadhabe qotee bulaan maaliif dhiyeessuu dadhabe nageenyaatu hin jirre qulfiin bakka tanaa jechuudha. Kanaaf xiinxala ekonomistii yaamtee maarree DGP'n akkana ta'ee BGD jechaa ooluu parsantii hanganaa dabalamee maarree ummata rakkisuun hin barbaachisu. Gabaabdutti maallayni ummata harka baay'ateeti maallayni waa bituu dadhabe waan bitaniitu hin jirre dhiheessiitu hin jirre sigale amma osoo qotee bulaan nagaa qabaate osoo qotee bulaan oomishate osoo qotee bulaan xaafii akka gaarii gabaa fide maallaqa xiqqaan bitatta sigale osoo qotee bulaan akka gaarii dinnicha magaalaa fide maallaqa xiqqaan bitatta osoo qotee bulaan akka gaariitti timaantiin magaalaa fide akka gaariitti osoo qotee bulaan fide killee fide sangaa fide re'ee fide danda'e akka gaarii bitatu maallaqa xiqqaan bitachuu dandeessaa jechuudha. Qotee bulaan baadiyyaa keessaa dhumu jira. Naggaadeen sodaadhaa deemee chii bituu hin danda'u. Yoo dhaqee wanni inni bituu hin jirtu ni ukkaamsama. Amma kunoo sulultatti kan impoostii isinii godhe na jala gasseentanii ilaaluu dandeessa. Sulultaa bakka inni gartee masaraa mangistiitiin itti ijaarajee afaan banu jiru sanitti namoota 80 ol butanii jechuudha. Ka gabaa muluu jedhamtu dhaqatee daldalatee maallaqa kiisha kaatee yaa'u hanga dandeetti. Namni sun amma kasangaa bitee hoteelaa qaluu deemuu jira. Kasangaa bitee gabaa sulultaa fiduu deemuu jira. Kasangaa shunkurtaa bitee gabaa sulultaatii dhiyeessuu deemuu jira. Finfinnee dhiyeessuu deemuu jira. Amma ukkaanfamee jechuudha. Arrabakki sun irrumoo irruu miti. Qotee bulaan yoonii fi jarri kun dhufee irraa hin binne yoonii fi chiiwuu qotachuu hin danda'u. Jarri kun hoggii dhaqe waan bitu naru. Qaala'insa jireenyaa jechuun gabaabdutti dhiheessiitu hin jirre jechuudha. Kanarratti mindaa gartee kuma takka dabaltee kuma dhibba takka dabaltee yoo wanni ati bitattuun hin jiraanne bu'aa maal qaba. Tanaafi hayyoonni wanni isaan isiniin jechaa jiran mindaa dabaluun furmaatan fiduu. Ifiifuu gaaza firfirsuudha. Amma gartee mindaan dabalame amma dura hanga jedhanitti ummanni kiraafirraa kafaluu dadhabe barsiisaan kiraafirraa kafaluu dadhabe doktarri kiraafirraa kafaluu dadhabe namni bishaanii yaa'ee qurxummiin nyaatamaa jira jechuudha. Amma hanga isaan labsii baasanitti manni duruu samii seenee jechuudha. Manni duruu samii seenee jechuudha. Saniifuu furmaanni nageenya buusuudha. Qaallicha nageenya buusuu didee sheeyxaanticha kana firraa geggeessuudha. Tanarratti namni walii galuu qaba. Yoo tanarra waliin galle wanni ati asii minda dabale maarree dabale mitirqishoo ta'e maaliyyoo ta'e jettee yerootti gubdu takka hin jirtu jechuudha. Takka hin jirtu.
gurra si calawu. Ummanni keenya waan isaan qabeetti jiru beeku qaba jechuudha. Namni tokko dursa wanni isa barbaachisu qotachuudhaaf, daldalachuudhaaf, naggadachuudhaaf, barsiisuudhaaf, barachuudhaaf nageenya isa barbaachisa. No matter what. Jaalattee jibbiti. Yoo gabbaate ni ukkaamsamte. Yoo ol deebitu manaa sirra gubata. Yoo ooyiruu dhayxe ooyiruu keessatti soomaleen ajjeefamte. Finxaaleeyyi naannoo Amaaraatti tana biyyi ijaareen sheeyxaantichi ijaareen ajjeefamte. Sigale. Meemma Wallaggi amata meeqanii oomishatte. Yoo isaan oomishatan tuulaa guban dhufanii Shawaan ni oomishatte. Sigale. Kan faarsee bulaan akka agartee faallee leellisaa Fayyisaa Maalimi faalleen leellisaa sunfaan osoo labu taa'ee miliyoona 5 boolla qotu sharmuuxaa miliyoona 5 kafaluu jechuun maanaan ayatoota kana. Jaltu keessaa namni ukkaamsamaa jechuudha. Jaltu keessaa namni dhumaa jechuudha. Miliyoonni 5 sun silaa uummata jalduu sanii bishaan baasuu hin danda'u. Inni dogoggoraan farshoo ofirra dabarsee miliyoona 3 faa katabaa jechuudha jeeka. So amma kana fa'aatu gartee sagalee uummataa osoon uummanni ukkaamsamu, osoon uummanni dhumu, osoon uummanni kana ta'u sigale mootummaa Oromoo siin jaaju. Mootummaa wanni maal mootummaa arra hedduu waay mootummaa Oromoo maalii miti kuni diina Oromooti sigale diina Oromooti jechuudha. Oromooti dammaqi hayyoota kee dhageeffadhu sheeyxaana kanatti umuroo godhi jechuudha. Sheeyxaana kanatti umuroo godhi jechuudha. Ani wanniin isiniin jiru waan nageenyin buuneen mindaa dabaltaa miti waan feete godhi bu'aa maal qaba. Dhukkubsata akka faallee leellisaa kana fa'aa kaabinee godhatte namicha mataa baaldii sanfaa kaayyoota xiqqeessu kaayyoota arrabsu if jala keessee harroota if jala guurtee hayyoota if jala yaaftee wanni ati fiduu dandeessu hin jirtu jechuudha. Mindaan maaliif dabalamee mindaan piippiin jaalattee dabaltee hin jirtu muddamtee dabalte kunuu hujirran oollee jechuudha. Ummanni gartee maskaram kanatti takkaa fuulbana kanatti if qopheessaa jira. Sheeyxaana kanatti umuroo gochuuf karaa wabootiin haa ta'u, karaa fannootiin haa ta'u, karaa TPLFiin haa ta'u tokkummaan ijaaramaa jirti. Sigale namni if qopheessaa jira, qeeroon qophaawaa jirti, dooktarri qophaawaa jira, barsiisaan qophaawaa jira, hayyoonni keenya sirri dalagu jira jechuudha. Arra gartee sirni wasakaa gartee dalagaa hayyoota kana hubate wallaalaa fi wallaaltuu telefoona bitee harka kaa'ee barri gaafuudhee miidiyaa nama maraataa hunda harka galche hayyoota kana xiqqeessisiisu maatii hayyootaa xiqqeessisiisu sigale tokkummaa sabaa diigu gosaan nama waliin kaasu naannoon nama ijaaru sigale kanarra bobbaasee jira. Maal sinjaa si caalaa si yaada hoggi dhufe Amaarri jaara Amaaraa fi Tigreen Shaabiyaan jaaramaniiti kuushii biyya numaatu kuushitti ol guddisanii kuushii biyya bulcha jedhanii nuti seemeetik biyyarraa facaane jedhanii gayyaa jiran meeqam taana sinjaa bare dhufee bare si caalaa sabboonaa ta'e si caalaa aabaa'oo ta'e si caalaa woboo ta'e dhufaa bare eenyu ol ta'eef dhiyeessee dhufa. Piippiin tunillee waa faayidaan qabdu. Isilleen mooyyeedhaa yootti hirkatanillee nama jalaa jiiti. Meeqam taana garuu furmaanni biroo hin jiru. Isaanuma kana jabeeffanne isaanuma kana gorfachuu siin jaa. Boodar piippii ta'uu waan ati beeytuun siin jaa.
filannoo ati qabduunda si cuccufaa jechuudha karaa ati qabduunda yoo karaa kana gorre yoo karaa marroo kana gorre waay marroo numa harkaa qabu yoo karaa jaawar kana gorre waay jaawar maa yoo karaa taayyee kana gorre waay maal harkaa qaba ifiifuu hidha jira siinja karaa hunda si cufaa jechuudha duuba furmaanni maal eeggeeti jette bakka namichuma kana wanta godhachuudha maaliif sabboonaa godhanii sitti ergansii galee leenjifamee tolfamee miidiyaaleen hundi bitamee jiraan siin jeer miidiyaan biyya alaa kun guutuun warri fannoon nu dhufa jira juu cufa keessa isaanii keessa waa dhufanii amma duraan isiniin jedhe keessattuu ispeeshaalii qaallicha shabboo miidiyaarra taa'usan sigale namni waboo diigee namni rakkina waboon qabdu guutuu saaxilee sigale rakkina keessatti ijoolleen furachuu jirtu hunda wal fixu jira wal gatu jira maarre jee sanyii hunda akka galu warri goosise qaallicha sanfaa amma maal jaan sigale warri kasiisun ta'aniiti furmaanni biroon jiru maarreen nu dhufu jirti mitirkishoon nu dhufu jirti adeero Tigree fi Amaararra namni dheengadda wal fixeen jiru osoon akka teenyee laayif ilaallu seenarraa akka Minilik Oromoo fixe jechuu seenarraa dhageenyetti hin dhageenye ija teenyaan laaluu turre osoon isaan dhalaa Tigreetti mismaara cabsanii laaluu turre lafarraa finna jechuu sagalee isaaniitu jira jarasantu arra ay ummanni keenya dhumuu jira ka ummata keenya fixu jiru kanummaa waliin nu fixe sunu kana shayxaana guddaa kana jee walii galu jira nuti immoo seenarraa jechuu jirra seenaan tun tattii damtee jira tarraa irrattee jira ganaa seenaa hayyoota seenaatiif dhiifnaa Amaara baroggii isaan nu fixan nuti ija teenyaan hin garree bara garuu jarri kun oggii ilmaan isaanii fixan manaa wajji guban ijaan wal arku ilaa ammaa viidiyoo jira sii taphachiisuun dandaasi maal siinja lidatu wajji taa'ee jaawarii maarree wajji lidatu isaa nama jeesu ragaani qabdaa yoo jetteen hin jiru sheeyxaanticha kana garuu isaa dhiiga namaa dhugu isaa batti urgee isaa harka huddu duubatti hiisisee namaa hangas takka dandeettii qabu ija saba kanaa ta'e nama siyaasaa saba kanaa gartee tacaccabte tana ni wal'aana jedhanii itti amanamee gartee miidiyaaleen biyya alaa hundi dubbisan akka ijoollee xixiqqootti akkasitti hidhee bakka gaarbeeja darbisan akka filannoo sii dhiyeessaa jechuudha ati maaliin si sodaachisa seenaan si sodaachisa seenaa inni si sodaachisu san ammoo ka gadhaabu jiru aduwaa 00 jee Minilik haawulti jee maarree mitirkishoo jee seenaa jarasanii ka jiraachisu jiru qaallichuma inni sii faarsu kana mootummaa keenya ilma keenya ka siinjuu kana ilma kee garuu ka sirni kunnaan ta'u jee lubbuu takkittii tana sii kennu akka marroo kana sirni kunnaan ta'u jee ka lubbuu sii kennu akka jaawar kana sirni kun abadan gadhaabachuun qabu dogoggoraan duraanuu deeggarre ka siinjuu akka taayyee kana gartee akka waan diinaa godheeti akka waan gartee baandaa godhee sin dhiyeessaa jechuudha saniifuu gartee namni chipsii lama nyaata arraarra isiniin hin jedhe keessattuu diyaaspooraa warri miidiyaarra jiru chipsii lama nyaatan ummanni asiin sabboonaa si fakkaataniiti asiin nama saba kanaa yaadu si fakkaataniiti sigale achi galgala wanni isaan godhan waan biroo guyyaa wanni isaan miidiyaarra sitti haasa'u waan biroo an akka nama isin balaaleeffatuutiin ta'a ani isin arrabsaan arra laalinaa takka takka faa isin hoggii waajees gartee jara amansiisuu fi akka isaan na amananii citiinatti himan godhuu fi sigale narra laalina jaa warra hojii dalagani saniifuu ummanni keenya dammayxanii eenyuutu onnirraa dhugaan saba kanaa sagalee ta'u jira miidiyaa kamtu dhugaan saba kanaa sagalee ta'u jira miidiyaa kamtu dhugaadhaan hayyuu kamtu dhugaadhaan dhugaa ummata kanaa gabbaasu jira jettanii dammaqu qabdanii miidiyaa gosa nuudhaa deessu miidiyaa maarree gosa abaluutu walgahii qabaju adeeroo kun miidiyaa keenyaa miti
gosa gartee itti wal beekan malee itti walin diigan amma duraan isinii hime. Nuti waa'ee muuxannoo gosaa hin beeknu. Hin qabnu. Soomaalee hadiigee zeeroo deebise gosummaa. Soomaalee irraa fakkeenya isii amantii takka qabdu, afaan tokko qabdu, aadaa tokko qabdu, ka bittinneesse gosummaadha jechuudha. Araba wanni bittinneesse gosummaa. Oromoo haga ammaa durirraa qabe haga irratti wanni diinni tokkotti bu'ee cabsuu dadhabeef oromummaa isii tokkummaa isiitiif jechuudha. Namarra jabduu taatee namarra maal taatee oromummaa jecha juu kana waan jabeeffattuuf jechuudha. Arra gartee warri dantaa kiishee fi dantaa kursii fi malee dantaa sabaa fuuldura sabaa kanaaf haajaan qabne namicha gartee shayxaana guddaa kanaa jecha haala mijjeessaa jira jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya. Namni isinitti iyyuu jira. Namni wayii harkaa isinitti iyya. Dheengadda gaafaanan walleen sun xiqqoo xurii qabdii nurraa dhaabaajuu akka waan an wallee namicha sanii dura dhaabbadhutti namoota hedduun na fudhatee kasaaraa walleen sun fidde hanga amma deemu jirti jechuudha. Kasaaraan qabsoo teenyarra walleen sun fidde haga amma deemu jirti jechuudha. Ni dhaabdanii mi ni dhaabdan. Yoon dhaabne sabarraa dirqiin isin dhaabnaa jechuudha. Kijibdu tokko haa ichi keessa taa'ee arsii arsuma qorsaa juus arsiin inni jaalatu hin jirtu arsiin lafarraa taragamaa jirti. Kaasii dhagaachi darbatus Harargeen inni jaalatu hin jiru, Shawaan inni jaalatu, Wallaggi inni jaalatu, Walloon inni jaalatu hin jirtu. Kijibaadha. Ergama addaa keessa jira jechuudha. Saniifuu ajandaa gandummaa kana kanuu darbe piipiidha dhaabaadha. Ajandaa tokkummaa kanuu darbe hayyoota keenya fudhadhaadha jechuudha. Kanaa booda namni gartee qaallicha shayxaana dhiiga si dhugu jiru. Memma waan takkaan si gaafadha. Bineensa si nyaatu jiru, asii si ciniinu jiru. Bineensi tokko yoo achi taa'u jiraate. Ay kunaana ciniinuu santurra badaa jettee ciniinsa fidhiiftamu. Kasi ciniinu jiru kana firraa buqqifta. Bineensa dhiiga nu dhugu jiru kana firraa buqqisuun dirqamaa jechuudha. Santarii uleen ofirraa ajjeesuu dandeessa. Gaafa kana ofirraa buqqifte uleen ajjeesuu dandeessa, dhagaan ajjeesuu dandeessa, guuzaan baatee ajjeesuu dandeessa jechuudha. Ichi taa'u jira waan ta'eef. Bineensa si nyaatu jiru kana kunaas nyaatuu dhiisii jaabar. Santurra badaa kataa'ee si laalu jiru santurra badaadha. Kunaas nyaatuu dhiisii jaabar. Ati duu jirtaa bar. Sigale. Ati duu jirtaa bar. Saniifu diinni guddaan Oromoo eenyu ol shayxaanticha kana jechuudha. Shayxaanticha kana jechuudha. Oromoon tana dhibbatti ifitti himu qaba jechuudha. Gamaa gamanallee jechuun sirri hin jiru. Oromoon takkaa gosaa wal diideen beektu namicha kanaan dura. Oromoon takkaa gandaa wal diideen beektu namicha kanaan dura. Namicha kanaa barka dhufee yoo Wallagga dhaqeen hin ajjeefamaa. Jimmaa fi maarreen qiyaamatta Harargee dhaqeeti Rabbi Harargee Baale dhaqee afaan Baale Amaara bira dhaqeeti immoo Amaara keessa dhaabbatee tokko sabboonummaan Oromoo ni xiqqeessiti jee Oromoochitti hamata. Saniifuu ummanni keenya goolii isaa saatuun qabu jechuudha. Goolii isaa saatuun qabu. Amma isaan wanni gartee walirra nu bobbaasanii hoggii nuti wal fitu jirru kunoo mindaallee idaane kunoo maarrellee goone jedhanii gabbahaniif ajandaa kana gartee waan as deemaa tana gartee hanga dandahame firraa wanta godhu. Obboleeyyan kiyya nuti ajandaan keenya ka harkaanu qabu nama tokkummaa keenya diina Oromummaa warra Oromummaa kilaasteraan Oromiyaa ciru jiru. Warra gartee gaafii Oromoo butee sigale gaafii Oromoo butee gaafiin Oromoo deebite jeenu dhaadachuu jiru. Warra daangaa Oromiyaa sarbisiisee daangaa Oromiyaa waboon hin eeyduu siin jaabar.
ifi rajjareeti warra woboo fakkaatu rajjaree warra woboo kana jibbisiisuudhaaf ummata buchisiisaa jira ummata jeesisiisaa ummata tuulaa isaa gubsiisaa jira igale ummata irraa haajaa takkan qabu duuti ummanni duukun isaaf bashannana enjoy itti godha itti taphateen igale shayxaana kanaatu biyya hoogganu jira jechuudha shayxaana kana keenya jechuun shayxaanaan keenya jaa jechuudha igale saniifuu ummanni keenya gosummaa dhiiftanii tokkummaa keessan jabeeffattanii bineensa kana firraa buqqisuun sabaa sablammii dabalattanii hayyoota keenyaa waliin sossoo'uu yeroon isaa ammaa jechuudha. Itti aansuudhaan hojjettoota mootummaa. Hojjettoonni mootummaatiis poolisoonninis warri mormu kun isiniif mormaa jira. Warri iyyu kun isinii jecha iyyaa jira. Mindaan nuti isinirraa shayxaanni nurraa muree iyyaa jirru hin jirtu. Yeroo dubbiin kaate qaallichi walgahii walitti isin qabee Oromoo kophatti itti haasawu an keeysan ijaan Amaara kophatti itti an keeysan ijaan sigale walgahiin inni geggeessu gartee ammarraa eegalii walgahuma gartee yeroo isinirraa gubuuti malee walgahii isa biratti furmaata fiddu takkallee hin jirtu jechuudha. Obboleeyyan kiyya isinis dammaqaa ummanni keenyaas laal namni xiqqoo namaatinnis namni khallatti isinii kaa hayyoonni khallatti isinii kaa khallatti sanirra deemee ka bineensa isin nyaatu jiru kana firraa buqqisu isinii jedhu qabsoon furmaanni isin harka jira furmaanni sun maalitti haajama tokkummatti haajamaa jedhu wal dhageeffachuutti haajamaa jedhu wal kabajuutti haajamaa jedhu wal jala deemuutti haajamaa jedhu yoo hayyoonni keessan dhaabbaa isin hin jedhan dhaabbachuu yoo hayyoonni keessan socho'aa jiran socho'uu yoo hayyoonni keessan ajandaa kana dhaabaa isin hin jedhan dhaabuu wal kabajuu danda'u waliif abboomu walooma barbaachisaa jechuudha. Injifannoon sabaatatti hin dhuftu. Oromoon galaanaa, Oromoon maarreedha. Oromoon dheengadda gartee wal dhageeffattee wayyaanee sukuriitiin isii akkasi jabdu addunyaan guutuun sigale amata dhibbaaf biyyatan namni isaan harkaa fuudhu hin jiru jedhanii pirezidaantiin Ameerikaa katakkaachin ajjatin hundi dhaqee faarsee fi eebbisee fi deebi'e. Oromoon amata afur qofa kuchiiftee amma bineensa kana ama torbatti qiyaamaan nu qabachuu jirti. Soo hayyoonni khallatti kaa jiran waan dhufuuf qopheessuu yeroon isaa amma booda iyyuu abaluutu kana nu godhe abaluutu kana gaafa duraa Jawaar isinumatti iyyaa ture gaafasiis dhaabni Oromoo tokko ta'a ummanni Oromoo tokko ta'a mootummaan jiguuf deemti jee gaafa wayyaaneetti sozoon isinitti iyyuu kaafaa'oo maarree paabaa'oo kallacha tokkummaa aabaa'oo shanee miitirqishoo jettanii bakka 100 damiina godhattanii osoon isin akkuma har'aa kana wal nyaattanii jijjiiramni sun dhufee bineensi kun irra ba'ee jechuudha. Bineensi kun irra ba'ee jechuudha. Har'aas jijjiiramni dhufu jira. Aboo barti kireetana laali Amaara isaan fixe hayyoonni isaanii wajjaasoinaan okkee janii dhageeffachuu jiranii. Isin hoggii hayyoonni keessan namaa wajjaase maaltu akka shayxaana nabi argattee isin godha. Itti isin godha. Saniifuu if qopheessa jijjiiramni ni dhufaa mii ni dhufa. Booda boohurra ammuma qophaawa. Warri raayyaa ittisaa keessa jirtan, warri poolisii keessa jirtan, warri barsiisummaa keessa jirtan, warri mana haakimaa keessa jirtan, qeeroon hojii dhabdanii lafa jirtan, sigale hundi keessan tokkummaadhaan maaltu deemaa jira ifirra dhageeffadha. Wal ijaaraa qophaawa. Wanni gartee namni asirraa isiniin juutun waan lafarra dalagamu jiru. Waan lafarra dalagamu jiru.
amma IMF itti taayee danda'a xalayaa osoo hin hidhamin dura barreessee xalayaan isaa deebii harkachuu dhageessan mun dhagee itoo forum dhageeffadhaa dhagaa miidiyaan Oromoo qubaa'uun qabu gosa abaluun nuyi mujjira gosti kana walgayii guyyaa kana qabdii jeen nuyi mujjira sigalee miidiyaan Oromoo irraa quban qabu waa'ee gosaa kana nu dhaadheessu jireenya itoo forumitti kam jee barreesse taayee IMF maallaqa maqaallicha kana kennaa jirtu mootummaan qaallichaa jiguuf deemti gaafa mootummaan tunjiidellee namni isinii kafalu hin jiru nuti hin kafallu jeetti barreesse warri IMF reformii geggeessu jirtu sirriitti deemu jirti garuu waraanaan balleessu jirta waraana dhaabii janiin jechuu eega xalaan sun dhayite tanaawurraa quba qabdu meese break news isiniif break news dheengadda dabarse itoo forum miidiyaan ati immoo ijatiyya gurra kiyya maarree kiyyeettu maarreetu gosa abalu afooshaa afooshaa sheekaa butaatu har'a foon nyaachuu deeman bar afooshaa wanni jaaraniif afooshaa ta'an duraan dhaabbachuufi sigale kanas hiiga baasa waan addunyaan keessa jirtu waan hayyoonni godhaa jiru waan hayyoonni keenya barreessaa jiru waan hayyoonni keenya addunyaa wajji dubbachaa jiru irraa quban qabu inni sigale garuu chiyaasutaalee maal ja'anii jaafii gurra keetii ijjiti yawa tawaan gaarii naan garre tawaan badduu narraan garre bu'aa maal naa qabu gurri kiyya kawaan gaarii nan dhageeffan kawaan badduu narraa dhageeffatee itti nan qopheessine bu'aa maal naa qabu amma osoo miidiyaan Oromoo tokko hin baasine itoo forum baase qaanii barruu hayyuu sanii hayyoonni karayyuu barreessaa jiranii isiniin jenna biyya tana beekee namaa qaba laalamma biyya Afrikaa tana keessumaa namoota irratti hirkattee bulchitu jira sigala warra ati irratti hirkattu kana siiman dhaqanii bakkatti siimanii jira hayyoonni amma abiyyi irraan beeku inni xaaliyaan moonee maarre moonee jee kana maarre lafa dhiitu san inni dhuga seesi xaaliyaan rabbumaa jecha nu dhiiftee kutte siigalee duuba kana rabshaan xaaliyaan keessaa uumamnaan rabbumaa jecha nu dhiiftee isii kutte amaarri seenaa gurguraa barreessee ay millikichi dhaqee maarree jee abboon keenya akkana ta'e zarraaf jechuu ture inni kana dhugaa see Ameerikaa unii moo'ee maraata bira dhagaan fudhatanii jan sigale fudhatee si gaddiisa waan ta'e sigale inni kasse addunyaa tana guutuu namaatu harkaa qabara amma Ukraine tana osoon pirezidaantii Ukraine yaamini Trump dheengadda namicha Raashiyaa yaamee waa'ee Ukraine haasa'ee dhaabsisuu isa danda'a jechuudha sigale kalolu jiru kadhumu jiru immoo uummata Ukraine khadaabsisuu danda'u immoo Ameerikaadhaa jechuudha sigale saniifu biyya tana addunyaa tana namaatu harkaa qabaa inni isaafuun galle bara nama duraan jecha tokko jeeni manzara shimallisiin itti ilaaltuu fi kan addunyaa itti ilaaltu kana manzara lama qabaadhu inni kuma shimallisogii inni waajeen albayee lafarra fiigu addunyaan guutuun akkas seesi saniifu hayyoonni keenya bakka himamuu qabdu hunda waa himan tokkummaa keessan jabeeffadhaa ijaaramaa nuti Itoophiyaa diiguu hin barbaannu deemaa ijaaramaa nu koottaa jedhanii ijaaramanii garsiisanii abiyyi ni kutaa mini kutaa no matter what ati masi fakkaachuu dhabuun malchiisa maaliif isaa waraana eebisu gartaa isaa muka dhaabuu eebisu abiyyi baay'izawee hoggii muddame hoggii gartee albaatii qabachuu dadhabee muka dhaaba takka waraana eebisa takka jimma dhaqee dachee hataawa takka bashaasha dhaqa takka ganda khibbaasan dhaqaa jechuudha bakki dhaquu danda'an ganu saniifu ummanni keenya booda harka babbantanii abaluu nu khasaare abaluu jijjiirama kanarraa mayse abaluu maal ta'e jechuu dhiiftanii
ammarraa'eef qopheessuun dirqamaa jechuudha. Kaadireef kaabinee fi dhaamsaan qaba. Kaadireef kaabineen uummata keenya miidhaa jirtan, uummata keenya hidhaa jirtan, uummata keenya rakkisaa jirtan. Laal qaallichii fi Abudabeetti isin biraa baqachuu ta'a. Ifi xayyaara qopheeffatee jira. Waan Dooktar Milkeessaan Juusan isin amma hanjamaatti godha xayyaara jala rafaasan isin hanjamatti godhu jirtanii isin hanjamatti godhaa jirtanii namichi laal paayileetii jijjiirratee jira jechuudha. Paayileetiinu Araboota kana. Paayileetiinu Araboota. Gaafa garteechi dubbiin dhumattee Ameerikaan dawwaltee ni deemtamoon deemtu ichitti biyyee taatamoo biyyarraa baatee maallaqa saammattee nyaatta gaafa jaaniin booda paayileetuma Abudabee dubbisa jechuudha. Isini achitti hafu. Isini ka uummata keessan keessatti hafu. Ilmaan keessani ka uummata keessan keessatti hafu. If eeggadhaa kaadireef kaabinellee. Isin karaa dhayxan hin qabdan. Uummata gartee har'a miidhu jirtan kanaa hojii jiraachuu teessa. Qawween har'a uummata kanaan miitan, aangoon har'a uummata kanaan miidhu jirtan tun isin harkaa fuudhamuu teessa. Gaafa sansii fi uummanni ati miidhu jirtu sun tokko taatan. Gaafa san yaa Rabbi eeysana keeyse maana uumteessi qabataa. Ammuma uummata keetii eeggachaa deemu. Milishallee warri nama dhiittu kun sigale if eeggachaa warri sirni kun namaan cabsu jiru milishaa kanaa fi warrootan kana sigale if eeggachaa namichi fi ni deema. Yaadadhu warri Mangistuu Hayilamaariyaam wajjin nama ajjeesaa ture har'a isaanii hidhaanidha jira malee Mangistuun Zimbaabuwee keessa bashannanaa jira. Saniifuu kunis gaafa kute ka hidhamee ollaan jibbamee itti rakkatee rakkifamu isinii jechuudha. Saniifuu bakka deemtan bakka teessanitti uummata keessan hedduun rakkisina. Waan dhufuun beekamu. Jijjiiramni har'a boruu guyyaa lakkaawwachaa jira jechuudha. Ni dhufaami ni dhufa laa shakka fiiqa. Gannummaan kun xiqqoo lafti qoqqoorteetuma namnummaan haa walitti qabamu. Eeguuf teessa ni dhufaamiiti ni dhufa. Sigale. Dubbii Rabbiitii fi dubbii Jaawarii ittuma dhufta. Ni turta malee ittuma dhufta. Saniifuu arraabsi fakkaachuu dhabuun malchiisa. Boruu garuu sigale yaaba osoo gaafa sheekkaa bakkas naanjuu san dubbii san tuffachuu baadhee dubbii san dhageeffadhee sigale jettanii wanta jiina faarsee bulaanis warri gandaalizimii warri federaalizimii dhiiftanii gandaalizimii hordoftan mee suuta jaa oggii arrabsitanii suutuma arrabsa warri madura Jaawar kana arrabsees warri madura marroo arrabsees kakka xiyyaa kun kamarroon du'ee jee sigale oggii jecha san yaadanne buloona 45 mataa kana keessa gannuuna qamaa jechuudha. Maaliif nu fakkaateeti nama hijibuun hin barbaachifne wajji teenyee hijibne edaawwanni isaan ichi nutti himan hundi hijiba sigale nuti way dhugaase nuti ree dhugaan qabsaa'u jirra akkuma keenyatti kutannoon qabsaa'u jiran seenee sigale. Saniifuu warri waa arrabsitaniis warri waa diidaniis suutuma jaa booda akka gartee sheenaan qiyaamaan isin hin qaban wanta jaa hayyoonni keenya dhaamsa dhumaa hayyoonni keenya woboon teenya amma hujii isinirraa feenaa jaaramtan duraan bakka takkittiin Oromoon humna qabaachuu turte siyaasaadhaan dubbiin gajjette siyaasaa hayyoonni dhufee isinii qabe tarkaanfiin teenya tafannoo caalaa laaleessaa ta'u qabdi.
tanfannoon qaallicha shayxaana kanarra geggeessitu caalaa laaleessaa ta'uu qabdi. Hayyoonni keenyaas jijjiirama hojii isinirraa barbaanna. Dhiibbaa irra godhu gamaa gamanaa dhiibbaatti godhu nu dhageeffatan ijoollee teenya sigale kabajaa nuu qaban waan ummanni isaanii jiru hundaa'u marrorraa eegali jawwee taayyeen hiifuu hidha jira sigale hundi isaaniitu nu dhageeffatan ilmaan keenya namni hundinuu itti dhiibbaa godhu qabdan sigale namichi kun yoo kanatti amata tokkoof itti fufe ambiitti sunuu yoo kuma rabbiitii jiraatte hin beeku malee waan jiraattu natti fakkaatu ummanni rakkatee qiyaamaan qabdi ummanni rakkatee yaa rabbi maana uumte sigale maana uumte keessa jira namni dachii gurguree biyyarraa godaanaa jira biyyarraa yaa'aa jira sigale inni dheengadda ummata 157 ka qaala'insa jireenyaa dhabaminsa nageenyaa rakkina baqachuudhaaf bahara jireenyaan jijjiirajee bahara keessa dhume san kan addunyaan guutuun gadda ibsatte san ozoon gaddan ibsatin qaallicha wallisaa du'e san gadda ibsate abiyyi biratti yoo namni nama isa faarsu qofa ka isan faarsine namaa miti ka isan dura dhaabbatu ka namatti lakkaa'u keessattuu nama akka Oromoo tuffatu keessattuu nama akka Oromoo inni tuffatu hin jiru jechuudha. Buggii waa'ee Oromootti dubbatan hechi siin jaasi. Uummata keeshinii uruu ajaa'iba maqaatti baasee Oromootti. Uummatuma qabsaa'ee gartee wayyaanee jalaa isa bilisoomsee ilmaa fi intalatti gabbaree ichi geesse kana uummata keesha uruu ajaa'anii bar maqaa kana ajaa'anii bar keessoodha. Isin hin beektan waan isinii ilma